Yooyyaa shamaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu, fayyaa keessanii? Kun chaanaalii yuutuubii Nasruu Abbaa Hojiiti. Karaa chaanaalii keenyaatiin akkuma meeshaalee manaa farniicharii hedduu nu bira jirtanii nu bira qabdan, obboleeyyan teenya kan garaagaraa taatan immoo meeshaalee mana keessa kan elektirooniksii ta'an waan garaagaraa meeshaa hedduu nu hojjetaa kan jirtan, waan akka firiijiidha, ammaayis ooveniiwwan yookaan furuuna gosa garaagaraa, televiziyoona, meeshaalee adda addaa kan hojjetan, eeleewwan akkanaa kanallee, eeleewwan baay'ee mijatoo ta'an abbaa paatiraa 3 jalaan immoo booksii gahaa kan qabu, waan meeshaa garaagaraa keessa kaa'atan kan qabantu jira. Kun akkuma agartan kana maashaallah jalli isaallee bal'aadha, kana fakkaata. Gubbaa kana keessa immoo paatiraawwan sadiitu jira. Almuneemii thicknessiin isaa aarifa ta'een kan hojjetamu kan keekii jira. Kan daabboo giddu galeessatii fi kan daabboo guddaatis ni jira. Akkuma isaan immoo kun ammas eeleen kan biraa kan biddeena normal innis ni jira. Kun immoo eelee biddeenatii fi gartee kan daabbooti illee walitti qabate jechuudha. Eeleewwan buddeenaa kun kunis ni jiranii. Kanas amma obboleettii teenya takkaaf binnee, ishiidhaaf binnee, gatiin bakka kana jiruu fi gatiin bakka biraa jiru immoo garaagara. Gatii madaalawaa ta'een ijoollee kana biraa dhiyeessaa jirra. Riiskii fudhatanii hojjetanii jechuun yoo rakkinni tokko jiraate ifiniif riiskii isaan fudhatan san nullee ni fudhannaa jechuudha. Kana jechuun eelee kana isin biraan geenne osoo bireekariin isaa waan tokko tokko kan rakkina qabaatu taate, nuti immoo asitti isaa waan gaafannuuf jecha isaa waan kana sirreessuuf musta'ida yookaan itti gaafatamoodha yookaan immoo warra halaafinata fudhatu jechuudha. Akkasitti inshaallah kun akkuma agartan kanatti ijoollee akka gaariitti hojii bareeda hojjetaa jiranidha. Kanaaf namoonni meeshaalee kanneen barbaadan, meeshaalee kanneen namoonni barbaadan, akkuma meeshaa kaawwan nu biraa hojjetaa jirtan, meeshaalee kanneen kan barbaadan hundi keessan nu dubbisa. Ammaayis istoofillee istoofii abbaa ija lamaa ta'e kan dhaabbataatis jira, kan lafarra taa'amus jira. Namoonni isa sana ajajattan takka lama ni jirtanii, namni biraas kan barbaada yoo jiraate hundi keessan nu dubbisa isiniin jenna. Akka kana kun chaanaalii yuutuubii Nasruu Abbaa Hojiiti. Meeshaalee barbaachisu kamiifuu, wantoota hajamtan kamiifuu nu dubbisaadha. Karaa lakkoofsa waatsaappii keenyaatii fi akkasumas karaa lakkoofsa telegiraamii keenyaatiin nu dubbisan dhaamsa keenya. Warroonni meeshaalee manaa nu bira qabdan immoo hedduu keessan hojjennee xumuraa isiniif xumuraa jirra. Akkasii inshaallah kuuwwan keessanis akkasumatti akka nu biraa hojjettan abdii qabna. Kun immoo maashaallah eelee baay'ee ajaa'ibsiisaadha. Kun akkuma agartan asii immoo mastootii qaba. Ga'ee fi hin geenne isaa, ho'ina isaa ittiin addaan baafattanii. Every wanni meeshaan isaa guutuun ittiin stainless jechuun, kana jechuun sibiila hin zaayine jechuudha. Almuneemii baay'ee ajaa'ibsiisaa ta'edha. Almuneemii waan ta'eef qofaa miti, bakka biraallee almuneemii waan dalagan keessa maaltu adda godhu nuun jettan, almuneemiin kun thicknessii qaba. Thicknessii abbaa 18, abbaa 16 fi abbaa 12 waan jedhamu jira. Namoonni hedduun irraa hin beekan. Almuneemii ta'uu qofa osoo hin taane almuneemii maan kun thicknessii mataa ofii danda'a. Thicknessii jechuun furdina jechuudha. Akkuma laamiraa jechuudha. Laamiraan fakkeenya balbala hojjechiifatan laamiraa abbaa miilii 8 jira, abbaa miilii 6 jira, 1.5 jira, 1.6 jira. Even gadi deemee hamma 0.6tti jira jechuudha. Fakkeenyaaf hojii laamiraati irratti hojii balbala yoo hojjennu jechuudha. Akkuma sanii jechuun kunillee thicknessii isaatu garagara. Inni thicknessii akkan yabbaa yookaan furdaa ta'een dalagamaa jira. Kanaaf namoonni meeshaa kanneen barbaadan cuftee keessan karaa chaanaalii yuutuubii keenyaatiin seenaa, karaa lakkoofsa waatsaappiitiin nutti koota. Kun chaanaalii yuutuubii Nasruu Abbaa Hojiiti. Teessoon keenya Shaashamannee gandar waa afurii naannoo Waarkaa asirratti argamna. Akka kana isiniin jenna, ulfaadhaa, galatooma.